चपड़िए ना कोती मती Waaqayyo dubbii isaa akka nutti dubbatuuf yaada keenyaaf mataa keenyaa gadi qabannee Waaqayyoon hin kadhanna. Abbaa gooftaa keenyaa Yesuus Kiristoos har'as boris jiraataa kan taate, bara dhuftuttis jireenyi kan kee kan ta'e, ati duutee du'a kaateetta. Humna addunyaa jijjiiru, humna biyya jijjiiru si keessa jira. Humna qilleensa jijjiiru si keessa jira. Kaleessa akkuma kaate, har'as akkuma jirtu ati darbitee bara baraan jiraataadha. Dubbii kee guyyaa har'aa saba kee biraan ga'uudhaaf lafa kanarratti waan na fiddeef umoo lubbuu qabu hundumaatti dubbii kee kan dubbadhuuf sagalee kee waan na keessa keesseef galanni siif haa ta'u. Amma immoo siin kadhadha. Qilleensi kun banamee iddoo jiru hundumaatti gurri dubbii kee dhaggeeffatu, lapheen dubbii keetiif booji'amu maqaa Yesuus Kiristoosiin sagalee kee isa jireenyaa, sagalee keessa ulfina qabu, sagalee keessa humna qabu, sagalee keessa isa du'e kan kaasu, sagalee keessa seenaa haaressu kanaan uumamni addunyaan kun ittiin lafaa akka ka'uuf sin kadhadha. Maqaa Yesuusiin kottu gara keenya. Samiin kun abanamu, qilleensi kun abanamu, maqaa Yesuus Kiristoosiin abdii kan kutatan, gara abdiitti kan ittiin deebi'an sagaleen kun dhaloota kana biraa haa ga'u. Sagalee kana dura kan dhaabbachu, sagalee kana ittisuudhaaf, qilleensa kana qabuudhaaf, gurra dhaloota kana qabuudhaaf, wanti hiixatuuf tarkaanfatu kamiyyuu kan rukutame haa ta'u. Hingoota ulfaadhu, dubbii kee dhalootaan ba'i, gurra isaanii bani, qalbii isaanii bani, kottu seenaa haaressi, kottu dubbadhu. Abbaan dubbii kanaa siidha, abbaan ergaa kanaa siidha. Maqaa Yesuus Kiristoosiin sagaleen kee dhorkaa tokko malee qalbii saba kee kanaa biraa haa ga'u. Garaa saba kee kanaa biraa haa ga'u. Kana hingoota kabajamii maqaa gooftaa Yesuusiin. Ameen. Sagalee Waaqayyoo haala yerichaa ilaalchisee, haala barichaa fi qilleensichaa ilaalchisee kan inni keessa kaa'ee sagalee Waaqayyoo keessaanii dubbiseen Waaqayyoon walii wajjiniin kadhannee booddee iddoo mana keessan cufattanii jirtanitti, iddoo jireenyi keessan, iddoo itti miidhamtanii jirtanitti, iddoo dhukkubsattanii jirtanitti hundumti keessan yeroo gabaabduudhaaf akkasiin na dhaggeeffattan sagalee Waaqayyoo yerichaaf, barichaaf qabu akka dhaggeeffattan jaalala Waaqayyootiinan isin gaafadha. Sagaleen Waaqayyoo akkana jedha. Mootota isa duraa boqonnaa 3:16 sagalee jiruun dubbisaa akkana jedha. Gaaf tokko dubartoonni ejjitoonni lamaa gara Salamoon mootichaa dhufanii fuula isaa dura hin dhaabbatani. Isaan lamaan keessaa isheen tokko mootichaan, yaa gooftaa koo aniif dubartiin kun mana tokko keessa ni jiraanna. Otuma walii wajjin jirru ani mucaa dhiiraa nan da'e. Mucaan koo dhalatee gaafa guyyaa 3ffaa dubartiin kunis immoo ni deesse. Manicha keessaa nuyi lamaan malee kan biraan hin turre. Dubartiin kun riba keessaa mucaa ishee irra waan ciifteef mucichi ishee duraanii du'e. Ani garbittiin kee hirriba keessaa otuun jiru dubartiin kun halkan walakkaa kaatee mucaa kana, mucaa koo ana bukkeetii fuutee iddoo ishee ciibsite. Isheen isa du'e immoo fiddee garaa koo jala ni keesse. Sagalee kana yeroo muraasaaf walii wajjiniin kan ilaallu mata dureen dubbii kanaa kanan yeroo kana qabadhee ba'ee du'aa jiraa sardee jiraataatu falma. Maayinni du'aan jiraa sardee kun iddoo kana keessatti? Du'aa jechuun maa jechuudha? Addunyaan kun kan inni sodaachaa jiru baay'eensaa inni kaan du'aa sodaata, inni kaan immoo du'a sodaata. Dhaloonni Waaqayyoo kaase bara keessatti, dhaloonni Waaqayyoo dubbii isaatti dubbachaa jiru, dhaloonni Waaqayyoo addunyaa kana keessatti gurra isaanii banee, qalbii isaanii banee, eenyummaa isaanii gadi fageessee, hafuura qulqulluudhaan booji'ee, yaadaaf qalbii isaanii banee itti dubbachaa jiru. Baay'een isaanii humna du'aa fi humna du'aa ka'uutiin, humna du'aa ka'uu Waaqayyootiin yeroo isaan aangoo du'aarra dhaabatanii du'a cabsan argina. Dhaloonni kun baay'eensaa kan inni sodaachaa jiru du'a moo du'aa dhalaata? Akkuma sagaleen amma dubbachaa jiru kun mata duree kanarratti du'aa jiraa sarde jiraataatu falma jedhee
yeroo gabaabduu isheetiif isinittin dubbadhe akkuman jedhe kana uumamni hundinuu yookiin namni lubbuu qabu hundinuyyuu kan inni sodaatu yeroo hundumaa uumamni lubbuu qabaatee sosochuu kan inni sodaatu du'aadha. Dubbiin waaqayyoo kan inni jedhu sagaleen waaqayyoo kan inni jedhu duutiif aboon du'aa gooftaa yesuus irratti akka hin hojjenne dhaloonni waaqayyoon dhagaan dubbii waaqayyoo kan dhagaan jechi waaqayyoo keessa isaanii kan jiru du'i mana isaaniif hojii isaanii irratti hojjechuu akka hin dandeenye macaafni qulqulluun dubbata. As keessatti dubartoonni kun lamaan isheen tokko mucaa ishee irra ciiftee ajjeefteedha sagaleen kun. Isheen tokko immoo hirriba dhabdeetu mucaa ishee kunuunfachaa bultee gara ganamaa keessa gaafa hirribni ulfaataan dhufee irra bu'u gara ganamaa keessa rafiitii keessa gaafa seentu hirriba keessa gaafa seentu mucaan ishee du'aan kuni dubartiin ishee mucaa ishee ajjeefte kuni halkan kaateetu mucaa ishee isa fayyaa kana jalaa fuutee mucaa ishee isa du'aa kana fuutee jala keesseedha dubbiin kun. Iddoo kana keessatti waa'ee kana dubbachuu koo miti baay'eensaa. Ergaa guddaa qaba. Iddoo kana keessatti sagaleen kun kan inni arginu dubbiin waaqayyoo inni caafamee jiru kun kan inni arginu inni du'e kun kan dubartii tokkooti mucaan kun. Dubartiin kun irra gangalachuudhaan hin ajjeeftee bulteedha macaafni kun. Isheen tokko garuuti irriba ishee dhabdee mucaan isheen kun akka inni hin duuneef kunuunfattee bulte. Garuuti achi siqeetu waan tokkotu ture. Dubartii ishee mucaa ajjeefte kanaaf dubartii ishee mucaa ishee fayyaa kana gidduutti falmii guddaa tokko ka'e. Isa kana keessa lubbuun hin jiru, isa kana keessa immoo lubbuutu jira. Tokko reeffatu baatamee jira, tokko immoo jiraataadha. Amma kan sodaatamaa jiru kun isa du'aa kanatu isa jiraataa sodaachisa. Isa du'ee jiru kana, isa lubbuu hin qabne kana, isa afuura hin qabne kana, isa awwaalamuudhaaf awwaalli hafe kanatu isa jiru kana sodaachisa. Maaltu sodaachisaa jira saba Waaqayyoo? Addunyaa kana maaltu sodaachisaa jira? Waan du'ee moo waan du'aatu sodaachisaa jira laata? Afuurri qulqulluun dhaloota kana bira ayyaanaan dubbiidhaan gaafanni sagalee isaa biraan ga'u. Dhuma kana irratti nan kadhadhaa, Waaqayyoon nan kadhadhaa. Namni kamiyyuu iddoo jiruuti, bakka jiruuti ka'enaa wajjiniin akka inni kadhatu dhuma kana irratti nan kadhadha. Dhaloonni kun kan inni sodaachaa jiru du'a miti, du'a sodaachaa jira. Du'aaf du'aan tokko miti, du'iif du'aan tokko miti. Biyyi lafaa kan inni ittiin sodaachaa jiru, biyyi lafaa kan inni ittiin raafamaa jiru argeetu hin ta'in dhaga'ee sodaachaa jira biyyi lafaa. Mana keetti kan si galche, hojii keessaa kan si galche, ucciirchi keessaa kan si galche, waajjira keessaa kan si galche, obboleessa koo, obboleettii koo, abbaa koo, haadha koo du'a dhageessee galuu dandeessa. Namni hundumtuu ucciirchi isaa cufatee, waajjira isaa cufatee taa'aa jira. Yeroo namni hundumtuu ol galee mana isaa cufatee taa'aa jiru kana keessa, yeroo namni du'aaf labsii du'aa sodaachaa jiru kana keessa kan si sodaachisu maalidha laa? Arfiin kee miirree yaa du'aa? Humni kee miirree yaa du'aa? Inni dhagaa du'aa galagalchee ka'e sun, dhagaa kiiloogiraamii 600 waan ulfaatu ofirraa galagalchee inni ka'e sun miirree arfiin kee du'aa jedhe Yesuus Kiristoos. Arfiin gara du'aatti nama oofu warras yoo jiraate, arfiin gara salphinaatti nama oofu yoo jiraate, arfiin abdii nama kutachiisu yoo jiraate iyyuu warri kan Waaqayyoo, sagalee Waaqayyoo kan dhagaan, dubbii Waaqayyoo kan dhagaan isaan yeroo hundumaa hin sodaatu otoo hin ta'in hin sodaachisu. Maqaan gooftaa Yesuus ulfaata. Iddoo kana keessatti isa lubbuu qabutu sodaachaa jira kan nama dhibu keessaati. Inni lubbuun qabne, inni lubbuun harkaa, inni du'e kun sodaachisaa jira. Dubbiin kun isinii galaalaata saba Waaqayyoo bakka jirtan teessan. Iddoo jiraattan jiraattan dubbiin kun isinii galaalaata. Nama du'aatu nama jiraatti falmi bara sana keessa. Hamma billaan ol ka'utti sitti falmuu danda'a dhokkumni. Hamma dubbiin ol ka'utti, hamma sagaleen dubbatamutti, hamma harki Waaqayyoo ba'ee mul'atutti sitti falmuu danda'a. Otuu walitti falmanii gara nama Waaqayyoo mootii Salamoonii hin naqani dubartoonni kun lamaan. Isheen tokko du'aa baattee dhatti, isheen tokko immoo isa fayyaa baattee deemti. Hamma achi ga'anitti kan itti falmaa duukaa adeemaa jiru isa du'aa kanadha. Hamma gooftaan Yesuus gara kee dhufutti, suuqatti galti keessaa amma si baasutti. Iddoo amma du'a ciiftee eegaa jirtu kana keessaati. Amma dhufeessi baasutti kan sitti falmaa jiru du'a ta'uu danda'a.
lubbu wan qabutu isa lubbun qabne tifalme isa lubbun qabne kana sitifalma ajirasi isa umnan qabne kana sitifalma ajirasi ne gurraki altakka gadubbi kana tiqabat ne dubbi ke unduma disi sagale ke unduma ke sanna misinje unduma ke sabai isa manni yala sinje unduma ke sabai isa media bayira daga ajirtu unduma ke sabai sagale nu aqayo mal jetala wai baricha wai ajiricha mal jetala ማልቱ ፈርማጅራ አመ መነኬት ማልቱ ፈርማጅራ አራማቲኬ ማልቱ ፈርማጅራ ወጂኬ ነመልቡ ቀበቶስቲ ፈርማጅራ ኢሰውነ ቀበቶስቲ ፈርማጅራ ኢሰባዬ ጉዳዳ አንሴንጅቱስቲ ፈርማጅራ አላት ቢየቴኛ ረቲ አመ ካም ፈርማጅሩ ኩበደነ ጉባቲ ኩበቁፋቲ ቆሪቸቲ ቃዳን ከነመ ኢሲ አለመቱ አጠጎፍታ ነመውንዱ ማቲተ አዱኛ ረቲ ጎፍቱም ማፉቀቲ አዱኛ ረት ሁነ ፈለተ አዱኛ ረት በከም ቲፉነተ ሲረቲ እኙ ለሁነ ካንቀቡ ሲረቲ እኙ ለ አዱኛ ካን ረቲ ሁነ ካንቀቡ የቴ ብረጋ ጌሴ ተላታ ሐርከነማ ኬሳ ሳቀፉ ሐርከዋ ቀዮ ኬሳ ኬሳ ሳቀፉ እኒ ጠለውታ ማነት ገልጨ ሲመነት ገልጩ እንደንደው ለጌስ ሃሌሉያ ኢየሱስ በረበራን ጎፍታ አማ ለቀኒ ሰለሞን ብረጋን እቲ አማ ቢላን ኩል ወልከውቲ አማ ዩካን እቲ ፈለማጀሩ ዱአል አማ ሰገለን ገዲ ፈሙቲ አማ ዱብን ገዲ ፈሙቲ አማ ሙርቶን ቀጀላ ሙርቴ ፈሙቲ አማ ሙርቲን ፈሙቲ ካን እቲ ፈለማጀሩ አማ ዩ ዱአል አማ ዩ ሰሙጫዱአ እሼ ሙጫዱአ ባቴ ደምቱቱ ሙጫዱአ ባቴ አከጅርቱቲ ሙጫን ኮፈያ ዳጫት እኒ ፈያን ከንኮቲ ጫርት ሬፈ ባቴ ደምቲ አሎኒ ሬፋባቴ ደሙ አሎኒ አብጂቡ ተናባቴ ደሙ ፊ አሎኒ ሬፋባቴ ደሙ ተኩመና አሎኒ ጉፍታይ ቀምነ አሎኒ ዋቀዩ ወጂወል እንገለ አሎኒ መጫም ቁልቁሉን ሰገለን ዋቀዩ አያኒ ዋቀዩ እሳፍ እንገለ ዱቢን ዋቀዩ ከንከሰንቲ ረመዩ ሬፋ ነምኒ ባየን እንነገይ ማለ ነምኒ ባየን እንለለበይ ማለ ነምኒ ባየን እንዱቆቴ ማለ ነምኒ ባየን ወልዳ ዋቀዩ ትጀደበይ ማለ አማኝ ጅሪኝ ሳይፈታይ ማቶ ሲቲፋል ማጅራው ቦለሰ ኤላ ሱቀቴ ሰከነ ደግ ይፈቱ ኤላ ዋጅራ ከሰቴ ሰከነ ደግ ይፈቱ ይወጅራት ኤላ ማነ ያላ ከሰቴ ሰከነ ደግ ይፈቱ ማነ አደባ ከሰቴ ሰከነ ደግ ይፈቱ ይወጅራት ማተስቲ ፈለማጀ ሀሬዲ አልጋረጭ ሳጅርቱ ከነ ረቲዱ አስቲ ፈለማጀራቹ ደንዳ ሪበ ከሰቱ ፈዱኒ ሪበ ከሰ ሰካሰቲ ፈለሞደንዳ ሲናጀሰ ሲንጀቹ ደንዳ ጉያንከ ኡሜራ ሲንጀቹ ደንዳ ሳይቴንከ ኡሜራ ሲንጀቹ ደንዳ ካለሰ ዱኩባ ገራ ገራቲን ወቱ ያደፍቱ ሀረኩኒ መቃቀው መቃይን ቀምኒ አዱኛ ሶቾዙ ኩንፊ ጅሬኛ ከሶቾዙ ደንዳ ኢዶሶቾቴጅርቱ ኢዶሶቾቴጅርቱ ኢዶሶዳቴጅርቱ ካናቲ ገረጎፍታ ተርከኪ ወልካስ ኢሳሴቲ ፈልማጅሩ ካና ቢላን ወልካ አኩመ ሰለሞን ሀርከሳ ቢላ ቢላ ሀርከሳ ከሰጅሩ ወልካሴ ዱአብ ጅራ ግዱቲ ፍርዲ ፈረዴ ሀረስዋ ቀዮ ወራ ጅሬኝ ሳኔ ገዲቦ ወራ አመንቲን ሳኔኛ ታሜ ወራ አብጁን ሳኔኛ ታሜ ትዋቅዮ ቢላሳ ወልካሴ ዋቀዮ ፍርዲ ፈራደ ሽናበታ እንኒ መነቼ ደረቡ እዴማ ጅሩኩን እንነማቲ አብዲት ኩተታጆርቱ ኩን እናበታ ገላና ዳቤ ደበርሴራ ዋቀዮ ሰበ እስራኤልን ኩማ ዲበጃውል ዋቀዮ ያሌ ኮዲጌ ደበርሴራ ኢያሱፋ ዮበርባዴ አዱላ ቢሲኖ ለዋቀዮ ዮበርባዴ ገላና ይሬሲኖ ለዋቀዮ ዮበርባዴ ዋቀዮ ሩኩታ ጉርጉዳ ካሰሲኖ ለዋቀዮ ኢዶ በቃ ቆፔ ፈቴታት ዶበቀ ቀብዳት ዶም ማጅቱ ከነ ከሰቲ አቲ ዋቀዩ ዶበቀ ዋቀዩ ዶበቀ ከከሲታ ኢባርቲ ታት ወር ዶበቀ ቀበኒ ወር ዶበቀ ቀበኒ ዋቀዩ ዶበቀ ቆቲ እኒ ዶበቀ ከኛ ወር ጀነኒ አርአዩ ዱአሶዳ ታኒ ማነቲ ገለና ቱንተ ዱአሶዳ ታኒ ማነቲ ገለና ቱንተ ሁነ ፈጠቹ ዳማነቲ ገለና ቦሌሰ ቦሌቲ ኮደንቲ ፍርድን ኩን ሀርከ ሰለሞን ኡፈ እን ዱአል አብጅራ አደባስ ኩን እን ሲሞ ቢላል ሀረስ ቢላን ዋቀየውልካ ሀረስ ቢላን አብዳውልካ ሀረስ ዋቀየውልካ ኢሳሴቲ ፈልሞ ዋቀየው ሲራቲ አደባስ አኩመ ከነ በረሰነ ከሰ ቢላል አኩመ አደበ ጅራን አብዱአን በረሰነ ከሰ በረሰለሞን kisa billasana akuma addabe injira ididu ankuni barakeenya kisa sigaba billan waqayyo ulkaw isajira isadua addaba sawaqay
mullani nama baaye duera abjun nama baaye duera hojin nama baaye duera galin nama baaye duera nama baaye injirenya du'a baate deema addunya kana ratti ratti indi gurgudda e kamsi gurgudda yo ka eyu jolle safa ka yoddo baqa ka iddon baqa oke lafti baqa ke ti si bua ka yoddo wan bran dagge fati do bole sako gara dubbi kana dagge fatom dagge fatu gurra ke banat oti dagge fatu wa ka yugal saiti gal iddo ti dagge fatcha jirtu baqa ati jirtu kana ti wa ka yoddo gara ke dufi gara hoji ke dufi wa ka yoddo duwa sitti marse kana sirra ko modota isalam ma fabuqna jala qosa digdemi sagalin rayo dubbi fatta dubbi wal fakkatu arganna acci ke sel dubarto tala ma tuturi dubarto ni kum mana to ko ke sagalu jabbali waraje damani yetu barichi barabela tuturi barabela hamma ta tuturi barabikina mbakira dume bara itti sami kanulla e kam sami yel qabela e kam sa sami waqayya ula waqaqofe bokana karromne gude waqay lafti gogi darroko tabe sami kanarrati qillensi bokkar kisu badera barade kam sawa qayyut barasana kisa yero irada belatu ture belakana kisa dubar tonne kun akana godan baaye kan garana magaddisis baaye kan namar dubbi to koratti wali galan isane sakkat jada kottu kanetu haramu chaake afellenyanna boremmo chaake afellenyanna jada nitu wada wali galan baranamni dalasanya ati baranamni wali wali sanya chaajuru baranamni wali wali sa afellenya chaajuru kisa dabar sunimmo waqayyo nuwa bar dubbi kun akasal baatmi tijaran barasana kisa jento ko arifatte muchashe gadi fute afelaniya chuyel qabal dafelteniya chuyel qabal bararakisara wante baramar belli marseda wante bararakkenni marseda wante muchashe gafanya tu gafalafti bariu ammas belli ichiru fede baraysati jenkun didde torfatte hata uyumale bulfatte ofsite bulfatte rakkenni ajurate uyumale afelu ofsite muchashe akka indone ofsite bulfatte sheekun garo bulfachu ndandenye harru makate harru muchashe afelani wajjinye baaye wan magaddisi baaye wan garana marasu ka alonni kun ergawalnyaate bodde ammas bulesa dubbi tokkotu te borwan dufumbe biye ke dabari borwan dufumbe ko addunya dabari borwan dufumbe ko waqayyoni dabari waqayyoni sodatama waqayyo hinkadatama milla waqayyo jinati gadi ko fi qalbi ke didirat tariti e kamsi bi la dufu danda tariti duba kanarra wanti dufu wanta baaye na masudaachi sudanda yoti waqayyo alangasa walqas yoti waqayyo dubbi saati yoti waqayyo e kamajru kis barade kamsa kisa worri manasaane cufatan worri balbalasaane cufatan worri iddo baqa qoppe fatan akuma isaayaas buqonna digdemija lakko sadigdem marat dubbatu ya sabako amma e kamsi kun darbotti ol gali mana ke cufaddu iddo baqas tolfaddu tolfatteetta e kamsi gurguddan tobariru macaba qulqullu yo dubbifne siramu abaqonna jaa ke sawaqayyo biya lafa gutum mashi umulu bu qabanum duma ballisi waqayyo nekame waqayyo barasana keessa bisham badisatu ballis alkanib guya walitro bi ballis bulotako siramu umamu abaqonna ku segal ke di waqayyo biya sodomi gomorara tingedde waqayyo kanarra kan ka waqayyo aga ulfata achi gaditro aga abiddata fiqe waqayyo e kamsi ku ittifu fe waqayyo gafa gaddu gafa fulisa gurdaacho gaba qalota tigaddu waqayyo harkasa walqas walqasa waqayyo inne kama waqayyo lola addunya to qofa lola addunya lamma fa kesetti ummanni malakata e bimbetu haras barakeenya arra kana waqayyo wanti qoto ko olkase illensa tiqqo man waqayyo nu geenyirra jabarrirra ni mulata qabna ni jireenya qabna ni qabeenya qabna warajadan waqayyo baaye sanya arqasa jira qabeenya kesi olchu ndendo bolesa tagefat ummanni qabdu si olchu ndendo beekumsa ti qabdu si olchu iskel boqonna torba lakkomsa kuda saddeti hanga kuda sagaleti yodubbi fattan hori insani qabeenyi sani olchuwan indendeenyi gadibasani warqe sani meeti sani gadibasani gatani yeda wantammati abdiira qabdu wantammati ilaala jirtu guyyara kinati nagargara innijettu kun sigargaru isu dandaabu innisi gargaru manake jira injira manake kee sagale waqayyo dubbin waqayyo manake kee sinjira macaamu qulqullu manake kee sinjira ala bara itinamni baayen macaafa qulqullu sagale waqayyo akkami araka sagode kee yoro e kamsi waqayyo do bana keessa namnu hundum tu gara waqayyo ilaala jira bara itti waqayyo addunya kana ilaala jiru keessa eessa ilaala jirta waqayyo e kamsa fi akkuma suta jiru waqayyo jolle sati debu qafi narifata mandaras
Nana wengga fashion badu da je tuwa kayo Yonasin kasetirge. Daqiti mandara kana qalbi didira ci suru ko tabu da be seti mandara ngun jere waqayo yero kennef. Aras waqayo Ethiopia da yero kenne jira, Afrika da yero kenne jira waqayo, adunya da yero kenne jira waqayo. Si yero si kenne jira waqayo biyenana. Qalotana na waqayo yero si kenne jira. Yero waqayo si kenne ti fayedan. Saiti waqayo si kenne ti fayedan. Itingubi. Yero waqayo si kenne amas balbal arara rayu banana. Incufamne balbal arara. Waqayyo arat amayyu balbala arara banesi egajira kottu gara waqayyo baake sambadati kottu gara ko sagale waqayyo Mateus boqonna torbarati karadda sinifin kenna marbaada yargatto kubaje karadda buwa bula waqayyo du'an sitifala majiru kuni du'an sirda jiru kun abju kesa sikase indu tani sinje jajiru kun sinajeso giddu galawa giddu sib galawa matonu giddu galawa ragidira du'ab jireenya giddu dabate balbala arara bade balbala arara bane wa duab jireenye giddu tifirdi qaje la farado kannando yesus ilma wa qayyo qofala ana karan jireenye dugana ana ere rawante karasa rajirta yote insudati refensi madake sani bula ko dot la kama na kuma jere san rakini baaye sitti mudde dukumni baaye sitti mudde dim dotot dukumni har daga e konsi riqicce ta wudanda karana titin ceto karakana anta wudanda abdin kutati haresi abdike munna take kaas dokum te kaas nambode wayon jadi hanko sirati da abba te injedi kanke kana ratin abanne obole sa obole tiko kanke kana ratin abanne abba ko ada ko kanke kana ratin abanne harayyo arti arara wa qayyo simballate kottu gara wa qayyo duvartonni kun gabasan ishe tokko arifatte gabashe mucashe qalte afelani yatani buleza ammasi rakkin ittifu fe wanjiru fakkat buleza garu rakkin ittifu fe innumne ela dagge fat kaleza rakkin ittifu fe waldasi chofsise kare rakke di ittifu fe wajira motumma ke sakor rojitan enni jiwo kan rojitan fabrika gara gara kan rojitan rakindi ittifufe wan ofu sittifakkaade wan ati qabdu qabeenya di qabdu unduma abdisi kutati se se chufsi se rata wolanda bulata ke chufte galu dan desa chufte ingali sittu do fera goftan etros tu guya to kokana godi halkan gutu gala na rajura bule tu kurtu mi gala na kana ke sa gafa do dabu kana bodde kana ke soma undu je akaya da sati du bacca jira bule sako bule tiko akaya da ke tindubati wan namara da ke tindubati wa kayo ma da caji da bi bula wa kado tin bin fa ai da rosa kana gol halkan butu wan rabule fa de ku ta teki yo sami chate garabari la fa de mu da ga ba jedo goftan gara gana ma da gara sitiru fa wa kai gara ke du fa wa kai amma kana an godde kiyi chu gara baddu de bi rosa gara baddu de ya gofta halkan butu rabule ra wa ma nar ganni ne hasa ke na sai karansi yero garan darbadu sun yero ti garbadu asin darbadu de haleluya karabofta argisi sinan gafa darbadu qorton mi ibaf shantami sadi ya dama chatu harkisi ba so madadabu barrakina ingedara barri lola singedara barri dukuba singedara adun ifan fulake gana dulaje olaka umsike yerot yeron saga yera guyatu waqayo garake dubu guyatu waqayo sena ki ares guyatu waqayo mana ki ares guyatu waqayo galme ki ingedda aresu gayera akum sagalen waqayo dubatu isqiyas gira ergadu abate deqi rajin waqayo isaiyas har ainduta wa mana ketif ta undu atotul fadwale qiyasa kana god akamitinan duwa an ya waqay barajrayenya ko kaysati wan qajila guyato ko jiddin be kon akamitinan duwa yede kenyam mana sati galagale imboy jeda sagalen waqayyo isaiyas do mi saddinna tifakka gabanni bo otu isaiyasi ergadu wa itdubate kae otu ni achinde be namu musagale ko innafa sagalen gar hoji keti sagale to kotu bodake mammo debe bariduwa keti amma afera waqayyo imin manke argera amammo waggan ko dashan sigdo bala mira in boyin sin jedawa gaddiddudu amana jala galeto gaddiddudu du'a to mana duba debi gaddiddun du'a mana ke raga e ko gaddiddun du'a gara labbe ke te dufe gaddiddun du'a gara hoji ke te dufe ko maqa yesus kristosi bodde debi maqa yesus kristosi bodde debi ela bodde ke debi so bolesa ko in boyin gaddiddun du'a bodde ke debi indutuat to komisi sardef sinaje kisin sin rajira te sinaje so yadukan indutu salina indutu waqayyo gaddudu amanakere gaddudu alrede bise waqayyo kirbes waqayyo gaddudu amanakere de makani yesus barabara no kale sina ma bayar chase alle sodache sanna mota baye fitere kan gurake nya ndagenye baye namota baye akabala harcha ajru iddo itinamni awala mudabame akakanatti refina mota akata intanen awala ma kana malta fide betu ma kayon daga udadabuna motarra kunu nagesa wa kayonati wa kayro sif kenera
Waaqayyoon hin dhageessaati. Gaafa Phexros mana hidhaatti sardanii Yaaqoobiin mormasaa irraa fuudhanii qalaniitu isa gammadanii ka'anii Phexrosiin immoo sardanii dhaqaniitu mana hidhaatti galchanii fuuncaalama gidduu hin galee taa'a jedha sagalee Waaqayyoo. Abdii kutannaatti dubbatanii. Billaan Yaaqoobiin qalee ammas Phexrosiin qaluudhaaf qophaa'ee jira. Billaan Yaaqoobiif qale billaan Phexrosiin qaluudhaaf jedhe kun Phexros bira ga'ee doome. Amma dhaggeeffatu. Arfiin du'a mana kee irra ga'ee si bira ga'ee doome. Hindooma si bira ga'ee. Ol ka'ee doomsa harki Waaqayyoo. Yaaqoob qalamuunsa hidha Waaqayyoo yoo ture iyyuu. Hojii Waaqayyoo hojii wangeelaa itti caalaaf hin hiine. Danuuma warra biyya Gibsii gadi qaban keessaa Israa'eloonni babal'achaa baay'achaa adeeman jira sagalee Waaqayyoo. Danuuma haalaan gadi qabamte keessaa, danuuma dubbiidhaan gadi qabamte keessaa ati baay'achaa bal'achaa adeemta si jira. Yeroo namni si biraa deebi'etti, yeroo maatiin si hin beeknetti, iddoo namni itti hidhamee jiru, iddoo itti hidhamee jiru namni hin beeku, obboleessi obboleettiin hin beekani, maatiin isaa hin beekani. Phexros. Ilaa amma iddoo itti teessee du'a kadhachaa jirtu kana, iddoo duunis itti tolaa jiru kana amma namni hin beeku, saa'itii ammatii teessee du'a kajeelaa jirtu kana, Waaqayyo iddoo ammatii jirtu kana. Ilaa biyya Arabaa keessa taa'uu dandeessa, Ameerikaa keessa jiraachuu dandeessa, Kanaadaa keessa jiraachuu dandeessa. Ilaa Xaaliyaanii keessa jiraachuu dandeessa, biyya amma akka reeffi namoota fokkisaa jiru kana keessa jiraachuu dandeessa. Suuqa itti galte kana keessatti eessaan amma ba'ee gala jechuu dandeessa, eessaan amma gadi ba'a jechuu dandeessa. Amma si bira ga'eera Waaqayyo. Dhaggeeffadhu gara dubbii kana. Sirraa hiika Waaqayyo baafan. Qansa bara baraan walfaa. Phexros bira gaafa ga'u. Phexros hin dhaqeetu. Ergamaan Waaqayyoo rurrukutee kaaseedha. Sibiilli isa hidhe harka isaatiin funcaan sibiilaa hidhame. Miila isaatti funcaan sibiilaa hidhame hundumtuu irraa urgufame jedha. Irraa bu'e jedha. Isirraa urgufa Waaqayyo. Gaafa irraa urgufatee keessaa gaafa ka'u. Sababiin Phexros mana hidhaa keessaa ba'ee. Maatiin Phexros walitti qabamaniitu Waaqayyoon hin kadhatu ture kadhataman daraarratti mana Maarqos faa keessatti. Waaqayyo lubbuu obboleessa keenyaa Phexros hin du'arraa baraara jedhanii kadhachaa turan. Har'as Waaqayyo warra kadhataniin baraara. Waaqayyo irraa kaase. Hin gale. Namoonni galuu kadhannaarra jiru. Kadhannaatti galu. Ammas Waaqayyo isa sitti fardamee kana sirraa kaase. Hin beektaa akka inni sirraa qabu. Hin beektaa akka inni kuni hiika qabu. Isa kana banuu kan danda'u. Isa kana kutee dubbisuu kan danda'u leencii Yihudaa gosa Daawud keessaati ka'ee mo'eera kan jedhu caalamee jira. Mul'ata Yohaannis boqonnaa shan dubbifatanii ture. Lakkoofsa tokkoo kaastanii waaqarrattis lafarrattis inni isa kana kutee dubbisuu danda'u gosa Yihudaa keessa iddi Daawud ka'ee mo'eera. Leencicha Yihudaa qorichi dhukkuba kanaa, furmaanni dhukkuba kanaa addunyaan dhiifteetti. Warri qabeenya qaban hundumti isaanii furmaata kanaa wallaalaniiru. Mootonni wal harkaa fuudhanii furmaata kanaa wallaalaniiru. Ogeessonni fayyaa furmaata kanaa wallaalaniiru. Furmaanni mana macaafa qulqulluu sagalee Waaqayyoo. Sagaleen Waaqayyoo furmaata. Amma gara geeffadha. Du'aa jiraa sardi jiraataa ta'u falmaa jiru. Lubbuu keetti isa falmaa jiru. Mana keetti isa falmaa jiru. Kan si falmuuf argameera. Innis maqaan isaa Iyyasuus. Iddoo jirtaniiti. Taa'uu kan dandeessan, dhaabachuu kan dandeessan, fuula Waaqayyoo duratti ka'a. Isiniifan kadhadha Waaqayyo. Na dhagaa Waaqayyo. Addunyaa kanarratti harki ol ka'e akka inni cabu. Qilleensi kun, qilleensi abaaraa kun akka inni fayyu nama naa. Obboleessa koo Waaqayyo karaa kootiin si. Waaqayyo amma saayitii kana otoon kadhachaa jiru namoota baay'ee irraati humna dhukkubaaf dhukkuba harcaasa Waaqayyo. Siifalma gooftaa. Siifan kadhadha Waaqayyo. Bal'isi harka kee. Dhukkubni ka'e kun koronaan vaayireesii hiika. Maqaa Yesuus Kiristoosiin hin argata. Hin dhaa Waaqayyo. Itoophiyaa irraa hin dhaa Waaqayyo. Oromiyaa irraa hin rukuta Waaqayyo. Afrikaa irraa hin rukuta Waaqayyo. Addunyaa keenya irraa hin rukuta Waaqayyo. Humna dukkanaa kana Waaqayyo hin dhaa Waaqayyo. Tajaajiltoonni baay'een fuuqa galanii kadhachaa jiru. Imaan namoota baay'een dhangala'aa jira. Boo'ichi namoota baay'ee fuula Waaqayyo dura ga'eera. Ammas kan koos fuula Waaqayyo dura ga'eera. Dhaggeeffadhu amma Waaqayyo dhibee keessa irraa harcaasa. Gaaffii keessi deebisa Waaqayyo. Ol ka'e. Yaa abbaa Waaqaatiif lafaa. Yaasa hundumaa dandeessu gooftaa Yesuus siin kadhadha. Bara namni dukkana keessatti qabame, bara namni abaarsaaf du'a ofirratti eegaa jiru kana keessatti Itoophiyaa keessa kan jirtu, humna dhiiga walichaatiin Afrikaa keessa kan jirtu, biyyoota ardii torban irra kan jirtu, addunyaa irra kan jirtu, maqaa Yesuus Kiristoosiin saba koo gadhiisaa deema. Somba saba kanarra qabdee kan jirtu, koronaan vaayirees maqaa Yesuus Kiristoosiin gadhiisii adeeme. Ilaa ciisanii aadaa kan jiran, ciisanii qofaa kan jiran, ciisanii bu'aa kan jiran, duuni kan itti dhiyaatte, lubbuun isaanii wawwaachaa kan jirtu, fayyaa maqaa Yesuusii, fayyaa maqaa Yesuusii, fayyaa maqaa Yesuusii, fayyaa kayyaa deemi keessaa, kayyaa bata kee gadii keessaa adeemi, kayyaa Yesuus gara kee dhufeera, kayyaa biddi gooftaa sirra dhufeera, kayyaa harki Waaqayyoo gara kee dhufeera, kayyaa keessaa fayyaa deemi, dhiiga holichaatiin ajajeera keessaa kayyaa deemi, dhiiga holichaatiin ajajeera kayyaa keessaa adeemi laabboleessa, kayyaa abbaa koo keessaa adeemi. Abbaa waan na dhageessee fulfaata. Sabni koo hiikama addaa addunyaan kun irraa dukkanni waan ka'u maqaa Yesuus Kiristoosiin ulfaata. Barri keenya
Jerong kenya kontum tu harga kira tu nufat umuram maka Kristus Yesus sedui doa ke Amin. Agar tu kudu kena fitati, bakal cafai nak kuti mati. Ino letenyu nama raru, warga nafayan nyanu bangun.